gaangoof taa keenyaa Yesuus Kiristoos hunduma keessanii wajjin haa ta'u. Amma yeroo sagalee Waaqayyootti dhageessinudha. Isa dura faarfannaa dhageenye gara sagalee dhannaa amma seenuu dandeessu nagaan gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos isin wajjin haa ta'u.
maqaa gooftaa yesuus irra deebine nagaa isiniin jenna. Attam jirti fayyaa keessanii, waaqayyo isin haa eebbisuu. Warri galtan baga nagaan dhuftanii, warri hin galiin jirtan illee ollaan irra kan jirtan galaa dubbii waaqayyoo dhagaa. Dubbiin waaqayyoodhaa galaadhaa, galaa jireenyaa kiristaana tokkooti. Kiristaanni karaa deemaa yeroo hundumaa galaa galaafachuun dubbii waaqayyoo irraas barbaachisa jechuudha. Kanaaf waaqayyo guyyaa guyyaatti warra sara ga'aniif galaa galaasa. Warri galaa qaban jabaatanii adeemu jechuudha. Galanni waaqayyoo fa'aa ta'u amma magaalaa hodichaatti deemsaa fi galaatu nu barbaachisa. Innis galaan keenya dubbii waaqayyooti. Kan waan kadhannee gara dubbii waaqayyootti seenna walumaan kadhanna. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Waaqa irratti lafa irratti ulfaadha. Dubbii sagalee kee isa ifa jireenya namaa ta'u, sagalaa lubbuu keenyaaf karaa deemsa keenyaatiif yeroo hundumaa jabina nuuf ta'u olii waaqarraati. Nuuf ergi. Maqaa Kiristoos Yesuusiin dubbii dhageenya akkatti jiraannu nu gargaara. Diinotni kan isaan hojjetan tooftaa isaan baafatan hundumti isaa amma isa keenya beekana keessa wanti isaan hojjetan wanti isaan mari'atan hojii diinaadha. Maqaa Yesuusiin irra kan hidhame haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin yaa gooftaa argamuu keetti nu dinqisiifachiisi. Hojjechuu keenya nu dinqisiifachiisi. Gooftaa jalqabaa fi dhuma ati ta'e. Maqaa Yesuusiin neetoorkii qabatanii wanta garaagaraa keessaan. Sammuu obboloota kootii afur obboloota kootii gadi raabsuudhaan qalbii isaanii olii gadi fuudhuudhaan dubbii kee kan dhageenye gochuudhaaf kan karoorfatan hundumti isaanii hojiin diinaadha. Maqaa Yesuus Kiristoosiin obboloota koorraa kaayyoon isaa kan cabe haa ta'u. Amma daqiiqaa kana keessaa isiniif barbaachisa. Isin ijoollee koo kan jettu dubbii sagalee kee dhorkaa tokko malee kennuuf dhiyeessa. Dhageenya akkatti jiraannu nu gargaara. Saafaa yeroo keenyaaf bara keenyaaf fudhadhu. Waan gootu hunduma isaa immoo ulfina maqaa keetii jedhee kooti. Ulfina isaa dachaasii fi fudhadhu. Maqaa Yesuus jedheetii ameen. Qoosinaa eebbisu. Qoosintan waa qoosinaa eebbisu. Sagalee Waaqayyoo Raajisqeel boqonnaa 37 lakkoofsa 1:14 Iskeel chaapter 37 verse 1-14. Maqaa Yesuusiin nan dubbisa. Harka Waaqayyoo anarra ture. Harki Waaqayyoo anarra ture. Innis afura Waaqayyootiin na fuudhee dachaa lafeen keessa guute tokko keessa na dhaabe. Kunoo dachicha keessaa lafee baay'ee danuutu ture. Isaanis baay'ee goganii turanii. Ani isaan gidduu asiif achi nan adeeme nan adeemes. Yaa mucaa namaa, lafeen kunii jireenya qabaachuu hin danda'a ree naan jedhe. Ani immoo yaa Waaqayyo Gooftaa, kana si duwwaatu beekaa naan jedhe. Ammas lafee kanatti raajii dubbadhu. Yaa lafee gogaa nanaa, dubbii Waaqayyoo dhagay jedhi naan jedhe. Waaqayyo Gooftaan lafee kanaan, kunoo ani afura sittan galcha, atis hin jiraatta. Inni rubuusi keessaa nan ka'a, foon sittan godhaa, gogaa sittan uffisaa, afuras keessaa nan ka'a, atis hin jiraatta. Yommus ani Waaqayyo akkan ta'e ati hin beekta jedhii jedhe. An akkuma ani naabbome raajii nan dubbadhe, ituma raajii dubbachaa jiru sagaleen hin dhagaame. Kuno wanta tokko hin sossokossaa, lafeen sunis walitti hiiqee lafee ofiisaatiitti dhiyaate. Yommus isaan ilaale, kunoo ribuun isaan keessa ka'ame, foon isaanitti godhame, gogaanis isaanitti uffifame. Garuu afuurri isaan keessan turre. Ammas anatti dubbate, yaa mucaa namaa, afuuratti raajii dubbadhu. Waaqayyo Gooftaan, yaa afuuraa gore arfanuu keessaa
kottu akka jiraataniif warra dhuman kanatti qilleensa jedhee jedhe. Anis akkuma inni naabboome raajii nan dubbadhe, hafuuris isaanitti hin gale. Isaanis jiraataa ta'anii miila isaaniitiin hin dhaabatanii isaan macca baay'ee guddaa turani. Ergasiis anatti dubbatee, yaa mucaa namaa, lafeen kun guutummaa mana Israa'el, kunoo isaan lafeen keenya goggogeera, abdiin keenya citeera, nuyis raawwannee banneerra hin jedhu. Kanaaf ati isaanitti raajii dubbadhu, Waaqayyo Gooftaan, yaa saba koo, kunoo ani awwaala keessan nan banaa, isa keessaas isin nan baasaa, biyya Israa'elittis deebisee isin nan galchaa. Isaan yaa saba koo, ani awwaala keessan, isin yaa saba koo, ani awwaala keessan banee, isa keessaa yommuun isin baasu, ani Waaqayyo akkan ta'e hin beektu. Ani hafuura koo isin keessa nan ka'a, isinis hin jiraattu, biyya keessanittis isin nan galchaa. Yommuus ani Waaqayyo kana akkan dubbadhe, akkan godhes isin hin beektu jedhee kana Waaqayyootu dubbate jedha sagalee Waaqayyo. Sagalee Waaqayyo asirratti Hizqeelitti dubbataa jira. Hizqeeli mul'ata Waaqayyoon nama deddeebi'u ture. Waaqayyo harki Waaqayyo irra ture Hizqeeli irra. Tuu boojuu keessa jiru garuu mul'anni biyya Kebor keessatti isatti dubbate jechuudha. Waaqayyootu itumanni warra boojjaman keessattuu jiru Waaqayyo mul'ata itti dubbate. Yeroo namni boojjamee jiru Waaqayyo mul'anni Waaqayyo boojjamu. Waaqayyo baraaf yeroo keessatti nama qabachuudha. Hizqeelitti fayyadamee yeroo sabni Israa'el biyya Baabiloonitti boojjamanii yeroo isaanii abdii kutatanii Waaqayyo biyya isaanii irraa isaan buqqisee garbummaa bittaa Naabukadnezar jala yeroo isaan turan yeroo isaan abdii kutatanii Waaqayyo mul'ata tokkotti agarsiisaa ture. Hizqeel yeroo baay'ee mul'ata argaa mul'ata duukaa sagalee dhufaaf jechuudha. Mul'ata arguun beekamaadha. Waaqayyo akkas jedha. Harki Waaqayyo anarratti ture, innis hafuura Waaqayyootiin na fuudhee jedhe lafee keessa guute tokko keessa na dhaabeedha. Mul'ataan argaa waanta kana. Mul'ataan deemaa jiru. Kunoo dachicha keessaa lafee baay'ee danuutu tureedha. Lafeen isaan immoo baay'ee danuudha. Lakkaa'amanii illee waanta hin xumuranne natti fakkaatu gaa. Isaanis baay'ee goganii turan jedha. Goguudhu waa miti baay'ee goganiidha. Baay'ee goganii. Dachaa keessatti gaa. Innis isaan gidduu asii fachinaa adeemsise yaa mucaa namaa lafeen kun jireenya qabaachuun danda'aree jedha. Lafee baay'ee goggoge keessa isa geesseeti maal jedhe? Lafeen kun maalittiin jedhe Waaqayyo? Lafeen kun jireenya qabaachuun danda'aree jedheen. Sammuu isaa nama dhugaa kun. Lafeen kun jiraachuun danda'a jennaan inni safuraan deebisaa fiira. Inni immoo yaa mucaa namaa lafeen kun jireenya qabaachuun danda'aree jennaan inni immoo yaa Waaqayyo gooftaa kana si duwwaatu beekadha. Kana illee ani hin beekudha. Garuu illee siduwwaatu beekadha. Yeroo rakkinni garaa garaa namatti dhufu maali? Siduwwaatu beeka jechuun gaariidha. Yeroo gara wallaalanii waan adda biraa dubbatu ta'een Waaqayyo siduwwaatu beeka jechuun gaariidha. Isqeellaa maal baranna? Yaa Waaqayyo siduwwaatu beeka jechuudha. Yoo namaa galuu didee? Nuu galuu didee jechuun Waaqayyoof hin galle jechuu miti. Nutti bitaacha gala jechuun Waaqayyootti bitaacha gala jechuu miti. Kanaaf Waaqayyo siduwwaa beeka jechuun gaarii. Ameen. Tarii amantiin keenya achi gahuu amanuu dadhabuu dandeenya. Hojjechuu afur Waaqayyo amanuu dadhabuu dandeenya. Kanaaf jedhee siimoo duwwaatu beeka jechuun gaarii ogummaa. Yoo Waaqayyo kana siduwwaatu beekaa'edha. Inni immoo yaa Waaqayyo gooftaa kana siduwwaatu beeka jedhee
Nyan jedes ammas lafee kanatti raajii dubbadde. Lafee kanatti dee waaqayyo maalitti ajajaadha raajii dubbadde. Isaaf araara wanti kun. Lafee kanatti raajii dubbadde. Waaqa dubbannaan lafeetti raajii dubbata. Waaqayyo maal godhaa? Erga waaqayyo bukkeetti dhufu maal godhaa? Lafeetti raajii dubbata. Lafeetti raajii dubbadde. Lafeetti raajii dubbachuu danda'ama. Namu amma salphaa sirraatamani. Wanni gochuu danda'ama. Lafeetti. Lafeetti raajii dubbachuu danda'ama. Lafee kanaan kunoo. Yaa lafee gogaa kana dubbii waaqayyoo dhagaa jedhe. Lafeen maal lagoo qaba? Yaa lafee gogaa kana dubbii waaqayyoo dhagaa jedhe. Waaqayyoo jennaan lafee gogaan dubbii waaqayyoo dhagahuu danda'a. Halleluyaa. Arrasi? Lafeeni? Dubbii waaqayyoo lafee gogaan dubbii waaqayyoo dhagahuu qaban. Lafee gogaa nana dubbii waaqayyoo dhagahee jedhe naan jedhe. Waaqayyoo gooftaan lafee kanaan kunoo ani hafuura sittan galcha jedheen. Lafee kana gogaatti akkas jedha waaqayyo. Hafuuraanii ani jedhee hafuura sittan galcha jedheen atis hin jiraatta jedheen. Afuritti gallaan hin jiraata jechuudha. Lafee goggogaa lafee baay'ee gogetti waaqayyo maal jedhe afuura sitti hin galchaa jedhe. Afuura sitti galeennaan immoo hin jiraatta jedheen. Namni afuura waaqayyo keessa jiraannaa hin jiraata jechuudha. Irraa kan nama jiraachisu afuura waaqayyooti. Kan jireenya namaa kennu afuura waaqayyoo ta'a. Halleluyaa. An ribuu si keessa nan ka'a jedheen foon sittan godha jedheen ribuu kan nama keessa gaa'u foon namatti kan godhu waaqayyo dhadhaa. Gogaa sittin uffisa afura si keessa nan ka'a jedhe atis hin jiraattani. Nama jiraachisu kan beeku ogeessi jiraachisuu danda'u waaqayyo dha. Ogeessi ogeessota. Ogeessi ogeessota kan nama jiraachisu waaqayyoodha. Akka namni jiraatu kan godhu waaqayyoodha. Yoo maal godhame akka namni jiraatu kan ogummaa akkasii qabu waaqayyoodha. Yeroo sana jedhe waaqayyo. Ani waaqayyo kan ta'e ati na beekta jedhe. Yeroo lafee jiraachisu jedhe. Afuratti galchee foonitti godhee gogaatti uffisee eroon jiraachisu jedhee ani waaqayyo akkan ta'e beekta jedheen. Waaqayyo ofiisaa mul'isuuf jedhe waanta akkasii hojjeta. Lakkoofsa torbatti ani akkuma inni na abboome raajii nan dubbadhe. Waan waaqayyo abboome gochuun baay'ee namatti tola. Waaqayyoof abboomuun waan waaqayyo godhe waan waaqayyo ajaje godhuun dinqisiisaadha. An akkuma inni na abboome raajii nan dubbadheedha. Utumani an raajii dubbachaa jireedha sagaleen dhagaameedha. Ituma raajii dubbachaa jiru maaltu dhagaameedha? Sagaleetu dhagaameedha. Kun wanti tokko hin sossokossa tureedha. Lafeen. Sunis walitti hin hiiqedhe. Roman raajii dubbatu sagaleen dhagaame lafeen iddoo garaagaraa jiru maal godhe olitti sissiqee jedhe. Halleluyaa. Isa booddee lafeen lafee hojiisatti hin dhiyaatedhe yemmuu ani isaan ilaalee
kuno ribuun isaan keessa kaa'ame, foon isaanitti godhame, gogaanis isaanitti uffifameera. Garuu edhe hafuurri isaan keessa hin turredha. Garuu edhe maaltu keessa hin turre? Hafuurri isaan keessa hin turredha. Ammas gaaffii himatti cimee. Hafuurri isaan keessa hin turredha. Ammas anatti dubbatee yaa mucaa namaa hafuuratti raajii dubbadhedha. Raajii dubbachuun gaariidha. Namni raajii dubbachuu akka salphaatti dhaala. Raajii dubbadhedha ammas. Raajii dubbadhedha. Raajii dubbadhu. Waaqayyo gooftaan yaa hafuura golee arfanuu keessaa kottuu akka jiraataniif warra dhuman kanatti qilleensa'i jedhee jedhe. Anis akkumanni nin abboome raajii nan dubbadhe hafuuris isaanitti hin galeedha. Isaanis edha jiraataan taanedha. Jiraataa ta'anii miila isaaniin dhaabatan jedha. Lafee hundee hin qabne, lafee miila hin qabnetu miila isaaniin dhaabatan jedha. Isaanis edha macca baay'ee guddaa turan jedha. Macca baay'ee guddaa kan nama godhu siyaasa miti. Macca baay'ee guddaa kan nama godhu maal beektu? Sagalee Waaqayyooti. Lafee gogaa. Lafee baay'ee goge. Kan jiraachisu hafuura isaatti baase. Gogaa kan itti uffachiisu. Foon kan itti godhu. Maal godhaa? Miila isaaniitiin. Tarii sabni isaa. Lafeen sun miila hin qabu ture. Callisee miila hin qabu ture. Miila isaaniitiin akka isaan dhaabatan kan godhu Waaqayyoodha. Kan nama jiraachise miila ofiin kan nama dhaabu kan akka Waaqayyoon jiru. Miila ofiin nama dhaaba Waaqayyo. Lafee walitti bubbute waan irraa fagaate walitti butuun kan beeku ogeessi ogeessa caalu Waaqayyo. Hafuura isaa namatti baafate jireenya kan namaa kennu Waaqayyoodha. Yeroo sana an Waaqayyo kan ta'e beektu jedha. Haleluyaa. Isaan irraa macca guddaa turan jedha. Macca guddaa ta'uuf yaabboleessa mala adda biraan barbaadin. Gruuppii garaa garaa keessa hin galiin. Tooftaa garaa garaan hojjetin. Macca guddaa ta'uudhaafi kan barbaachisu sagalee Waaqayyooti. Kan barbaachisu hayyama Waaqayyooti. Kan akka barbaachisu ergaa Waaqayyo bukkeeti. Kan barbaachisu Waaqayyoof ajajamu. Kan barbaachisu waan Waaqayyo godhi jedhe gochuu. Kan barbaachisu hafuura qulqulluu. Yeroo sana miila keenya hin dhaabatta. Miila keessaniis hin dhaabattu. Macca guddaa taate jechuudha. Macca baay'ee guddaa ta'e. Haleluyaa. Ergasii anatti dubbate kan isin dhibu fiizikaalii yookiin ija foonii yoo ilaaltanii lafeen naannoo sana hin jiru. Lafeen hin jiru. Fiizikaalii tu namni dhaqee barbaade iddoo sana dachaa keessa tu namni barbaade lafeetu barbaade namni hin argatu. Tarii namoota duwwaan fa'aa lafee isaanii fa'aa boolla keessa jira malee lafeen inni itti dubbatame kuni. Lafee warra du'anii lafeen isaanii awwaalcha keessa jiran isinitti hin fakkaatin. Otuu isaan ta'e sirriidha. Maali addaamiin biyyoodha wanta biyyootti hin deebitaa'edha. Otuu isaan ta'e rakkoo hin qabu. Kun garuu warra saba guddaa ta'anii waa'ee maalii dubbataa Waaqayyo. Saba guddaa ta'anii biyya Dabraatti biyya Oromaatti garba kan ta'an. Biyya Oromaatti warra gidiraa keessa jiran. Biyya boojaman keessatti mootummaa isaan irraa kaanii warra buqqa'anii saba dabraaf. Warra maal turanii? Boojuu turan. Warra boojaman turan. Garuu deddeebi'uu hin danda'u. Nyaachuu dhuguu hin danda'u. Fayyaadhaa.
garuu waaqayyo waa'ee isaanii dubbataa jira. Kanaaf lakkoofsa 11 maal jira? Ergasii anatti dubbate yaa mucaa namaa jedha. Lafeen kuni guutummaa mandara Israa'el jedha. Guutummaa mandara Israa'el. Kunoo isaan lafeen keenya gogeera jedhan. Abdii kutachuu isaanii agarsiisa. Lafeen keenya gogeera, abdiin keenya citeera, nuyis raawwanne banneera jedhan. Maaliif boojuu isaanirra ga'e abdii kutannaa guddaa keessa waan jiraniif. Maaliif deebinee biyya keenyatti galle jedhu amantiin akkasii isaan keessa hin jiru. Maaliif booji'amaniiru waggaa baay'eef immoo booji'aman. Waggaa 2 ta'e rakkoon qabu. Akka sagalee waaqa dubbatutti waggaa 70 isa hin beekan isa waan amanan. Waggaa 70 booddeedha kan isaan deebi'an. Namni waggaa 70 dhiisaati sa'aatii 7 iyyuu obsuu hin danda'u. Waggaa 70 dhiisaati waggaan 7 waan adda biraadha. Namni guyyaa 7 iyyuu obsuu hin danda'u. Baay'ee ulfaata. Yeroo akka isaanii taane ilaallu hin ulfaata jechuudha. Nuyis raawwannee banneera. Kanaafi ati isaanitti raajii dubbadhadha. Waaqayyo waa'ee lafa goggogaa waa'ee saba Israa'el dubbataara. Lafeen goggoogaa kun saba Israa'el isa ta'e. Jarri kun hin duuneem. Ituma foon keessa jiran warra awwaalame. Warra abdii kutate. Warri guyyaan dukkana isaanitti ta'e. Warra waan godhan wallaalan. Warra fiizikaalii dha. Calumanii kan deeman garuu abdii warra kutatan. Abdii kutachuudhaan boo'icha malee isaan bukkeen jiru. Warra abdii kutataniidha. Warra jajjabaachuu hin dandeenyedha. Olii isaanii jajjabeessuu hin danda'an. Hundumti isaanii goganiiru. Afur waaqayyo isaan keessa hin jiru. Afur waaqayyo isaan irra hin jiru. Warra abdii kutataniidha. Warra biyya boojuu keessa jiraniidha. Harka gara jabeessaa keessa jiru. Harka meenyaa keessa jiru. Warra booji'amaniidha. Warra mirga hin qabneedha. Warra mirga hin qabneedha. Warra biyya irraa fudhatameedha. Warra haasaanii dhageessuu hin dandeenyedha. Warra namummaan isaanii mirgi namummaa isaanii irraa booji'ameedha. Warra bushaa turaniidha. Warra biyya isaanii keessa nagaan jiraachaa tureedha. Amma garuu aadaa biyya adda biraatti. Aadaa adda biraa warra baran. Aadaa adda biraatti warra baran. Lafa isaanii irraa warra buqqaaniidha. Waaqoo isaaniitti dubbataadha. Waaqoo maalitti hin jedhee? Kanaaf ati isaanitti raajii dubbadhu waaqayyo gooftaan yaa saba koo kunoo jedhe. Ani awwaala keessan nan banaa jedhe waaqayyo. Yoo akkas taatan iyyuu jedhe waaqayyo maal jedhe? Ani awwaala keessan nan bana jedhe. Awwaala namaa kan banu waaqayyo jedha. Awwaala kee kan banu waaqayyo jedha. Awwaala saba keetii kan banu waaqayyo jedha. Awwaala namaa kan banu waaqayyo jedha. Awwaala keessanis nan banaa. Isa keessaas isin nan baasadha. Isa keessaa kan nama baasuu danda'u waaqayyoodha. Biyya Israa'elittis deebisee isin nan galchaa'edha. Sammuu namaa namanu abjuutti fakkaata utuma akkasitti dubbatu. Biyya Israa'elitti deebisee isin nan galchaa'edha. Akka duraan taatuedha. Akka duraan taatuedha waaqayyo. Akka duraanitti isin deebisa dhe waaqayyo. Biyya isin yaa saba koo ana awwaala keessan banee isa keessaa yommuu isin baasedha. Anidha waaqayyo akkan ta'e yeroo sana hin beektudha. Anidha hafuura koo isin keessa nan kaa'edha. Waaqayyo yeroo jalqaba nama eebbisa hafuura isaa isin keessa kaa'edha.
afura qulqulluun dhiibnu. Afura qulqulluu gaafa si keessa kaa'u abdiin kee raawwatama. Yaa obboleessa, hakuun kee yoom raawwatama eegalaa? Gaafuma waaqayyo afura isaa si keessa kaa'u eegaleeti kaakuu kee tariifachaa jirta. Gaafuma afura qulqulluun si keessaan hojjechuutti ka'uuti abdiin kee kakuun kee ariifata. Inni waaqayyo siin jedhe yoom ariifata gaafuma waaqayyo jalqaba afura isaa si keessa kaa'udha. Gaafa waaqayyo afura isaa si keessa kaa'u waaqayyo gara abdii keetiitti ariifachaa jirta. Gara abdii keetiitti deemaa jirta. Gara abdii kutannatu hin ta'in gara abdii horachuutti deemta. Abdiin kee naaraa lafa kaleessa buqqaateetti deebita. Abdiin kee naaraa hin haaroofta. Nama haaraa taata. Sammuun kee naaraa, lapheen kee naaraa, jireenyi kee naaraa. Abdiin kutattu kana booddee subukkeetti kan dhagahamu abdii kutannaa miti. Abdiidha malee. Abdii bara bara. Abdii sanduunatu si keessa dhagahama malee. Gaafa afurii qulqulluu si keessa taa'u yeroo sana ati hin sodaattu. Biyya keessa hin dhangalchiisu yommus ani waaqayyo akkan ta'e hin dubbatu. Kana godhees isin hin beektu jedhee kana hidhee ani waaqayyo dubbateedha. Waaqayyo galanna ta'u har'a yaabboleessaa yaabboleettii utuu mana waaqayyo keessa jiraattanii warri abdii kutattan dhukkubii kan abdii sin kutachiise haalli jireenya keessanii haala siyaasaas haa ta'u haala waldaa kiristaanaas haa ta'u warra abdii kutattaniif sagalee misraachoo waaqayyo dubbataa jira. Inni saba Israa'eliin jajjabeessa har'as jajjabeessa. Abrahaam itoo karaarra deemaa jiru abdii qaba ture kakuu qaba ture garuu sodaachuutti ka'e. Isa mana isaa keessa jiru Eleezertu na dhala jedhe. Namni yeroo hundumaa waan namatti dhiyaate waan yeroo hundumaa nutti mul'ate isaatu na dhala jennee sodaachuu dandeenya. Isa sodaachuu dandeessa yabboleessaa yabboleetti. Garuu Waaqayyo Abrahaam maal jedhe? Abrahaam hin sodaate. Ani dhe ilma malee hin deemaa jedhe. Warri manaa isaas hin deemne. Ani ilma malee hin deemaa jedhe. Gaafa inni akkasii jedhu Waaqayyo maal jedhe? Abrahaam hin sodaatin jedhe Waaqayyo. Abrahaamiin Waaqayyo maal jedhe? Yaa Abrahaam hin sodaatin jedhe. Ani jedhe gaachana keeti. Yaa saba Waaqayyo, Waaqayyo gaachana keeti. Hin sodaatin. Inni ti sodaatte sin dhaalu. Isa sitti mul'ataa jiru si dhaalatu hin ta'in isa sitti mul'anne isa waaqayyo siif kaa'e yaada waaqayyo isa inni waaqayyo sii kaa'e yaada gaariitu si dhaala malee yoo irra mul'achuu dideeyyuu yoo irra ta'uu dideeyyuu isa si dhaala yoo irra boojeemteyyuu bor boojuu keessaa baasa yoo irra gidiraa keessa jirteyyuu bor hin boqotta yoo irra boo'icha ta'eyyuu bor gammachuu ta'a. Yoo irra gadi qabamteyyuu bor ol qabamte. Yoo irra dukkana sitti fakkaateyyuu waaqoo dukkana keen ibsa. Dukkana dayyaasuu kan beeku. Seenaa kee kan jijjiiru waaqayyoodha. Yoo irra raanfatamteyyuu bor hin yaadatamte. Waan raanfatamte yoo fakkaatteyyuu waaqayyo hundumaa waa'ee kee yaada. Seenaa guyyaa irraan jijjiira waaqayyo. Waaqayyo seenaa keen jijjiira. Akka boosseetti naftu. Akka qararaaltetti naftu. Abdii waaqayyo taggaamte hin dhabdu. Inni taggaamte waaqayyo sanaan kaasu. Maaliif waaqati waaqessitu waaqa gaariidha. Inni si gargaara. Gara kakuu keetti si hareeffachiisa. Harka kee qabee kakuu kee wajjin ol si agarsiisa. Inni si sodaattu sin dhaala. Inni namoonni waa'ee keef wanta kan si dhaala inni sin dhaalu kan si dhaalu jecha waaqayyooti. Jecha waaqayyo waan gaarii siif dubbate si dhaala malee inni si sodaattu sin dhaala. Inni si dhaala jettee dubbattu sin dhaalu. Inni yeroo hundumaa sodaattu sin dhaalu kan si dhaalu yaada waaqayyooti. Walitti hin keenyatti fuftu.
ተባረከሙ አሜን ወካዳ ወቀዩ ለቤጎጎጋ ትራጅዜ እንደ ጉዳ ወዴ አንስራይሊን ታውዛውን ደብሴ ለፈጎደቹ ወቀዩ ጋሪደ ራጅቼ ስቀልን ተርጌቲ ለፈለፈን ጅሩቲ ለፈነ ለልቡ አብዴ ኩታቴ ዶአማሌ ወምራን እንጅሩ እደሰነ ተርጌቲ አርኪዋቀዩ ስነረቱሬ ጀዳናም ይዋቀዩ ስቀል ለምን አርኪዋቀዩ ረጅሩ ለፈዋቀዩ ተርጌዳቃ ለምን አርኪዋቀዩ ረጅሩ ለፈጎጎጋቲ ራጅድበታ ለፈፈያነ ጋር ለፈራጋኒ ዋዱበቹን እንደንዳም ይርኪዋቀዩ ነመረጅራቴ ማለት አፉራን ስነፉዴዳ ለምኩኒ አዴሜ ዋነዳ ግራጎዴዋ አፉራን ነፉዴ እስከሊ በረሳኪ ሰተተያጅ ለሳኪ ሰጥቲ ጠልመሴ እንደም ወረቦጂያማን ግዱል ለቀይ ባሊነቀ አፉራን ነቀይ ኤቃማንስ የሙለቀ ያርገሙ ሳንግዱ አማዋቀ የሳዱባቺ ሰትንዱባቶ እጆዳ አማዋቀ የሳሱብሲ ሰትናሰው እጆ ጫልጀዲክና ጫልጀዲታ አጀጁ ራጅች እስከል ጋፈዱባዶ ዋቀውቲን ጀደንዱባቶ እጆዳ ጋፊ ጋፈቴ ዋቀ የጎፍታ መጫቱ ዋሳ ጋፈቴ ማልጀደኒ ለፌም ኩንጅራቹ ደንዳ አጀዴ ጋፈቴ ሰከነሲቱ በይካይ ወሎታ ኮሳ ካንቄሳኒ አራዋቀ ዩቲዩብክ አሜን ሰንከንቄቴ ኦበሌቲኮ ዋቀ ዩቲዩብክ አሜን ኦበሌሰ ኮሳ ካንቄቴ ዋቀ ዩቲዩብክ አሜን ነሚሜ ከዘይቴ ያዲነት ዋቀ ዩቲዩብክ አሜን አቲዩሂም ፔቶ ዋቀ ዩቲዩብክ አሜን ዋኑንዱማኬ ዋቀ ዩቲዩብክ ዋቀ ዩኒቤካ ኩንቲ ዋቀ ዩላሮ ከቴንቹ ማሊፊ ዋቀ ዩቤኬ ራጅቼ ስኬሊን ትጌሰ ስኬሊሲ ዋንታ ዋቀ ዩዋንታ አችቲ ኢሰጌሴፊ ሰካናሲቱ ቤካ ጀዴቹ ዋንተ ኡልፋታቴ ዋንተ ነመቱልፋቴ ዋንተ ቢየቱልፋቴ ዋቀዩ ራብሰልባ አሜን ዋቀዩ ሂከይ ትገን ፍርማታከን ነዋቀሽ አሜን ማሊፊ ሰባ አብዲ ኩታቴ ሰባ በቃ ዱኤ አዋለሜ አዋለከ ሰጅሩ አዋለከ ነበረት እንጀ ደጀቹ ለሰባከና ዋልቡን ከሰ እንጅር ዋን ቢትንፈሜ ተቆጭ ቡዬ ተቆ አስቡዬ ሰገሌ ሳራገይ ወልት ቀበሙ ጀልቀብ ሰገሌ አገሲ ሲሴ ወልጥቀው ወጀልቀበ ጀቹላ ለፈቱ ኮርኮርኮር ጀኤ ወልጥቀበ ሞጀልቀበ ጀቹላ ማሊፊ ድቢ ዋቀዮቱ ዋቀራር ፈጀቹ ሰጅራቹ ሱዳንዳ ኡቱል ፈጀቹ ሰሶኮሱ እንደንደኝ ሰሶኮሲ ሱዳንዳው ድቢ አፋ ዋቀዮ ከሳ በይቱ አች ለፍ ደቻ ለፈንሱን ከሰጉተቲ ድቢ ዋቀዮ ፈሶቹ ሶቺ አከሳን ጎራኒ ፍትሜ ጀቹላ ወንት ሶቾ እንደንደኝ የድቢ ዋቀዮ ፈሶቾ ዳንዳ ጀቹላ ወንቲከ ኡንደንደኝ የርቢ ዋቀየ ትርፈ ከኡንደንዳ አይቱ አሜን ፈከኛ ፊ ነመጭ ወጋ ሰደም ሰደቲ ብኩብሰቴ ቢሻሙከ ጪሳት ረሱ ነማይን ቀምነሱን ነማቀበ ጋቨር ገማን ዋቀዮ ቢሻን ካን ፈራሱ ቢሻር ቸከሳ ነሚ ከምብራን ከምቦደር ባይሌ ቡአቱራኒ ፈያቱራኒ ከነማቀበን ፈያቱራኒ ነመጭ ነማን ቀበ ሰበባታ ይጀቻራ ጫል ማለ ጪሳትሪ ወረ ፈየኒ ላላ ኦቪሁም ነዳ ቤራዋንተ ዘይበት ጪሴ የ ሰፈየ ገሉላላ ዘሩኩም ሰተፈየ ገሉላላ በርሳ ይሮንሳ ኢትዱሜ ጀቹ ኢየሱስ ክርስቶስ ሰከና ማልጀርፈ ፈዩበርባ ዳቲን ጀረቹ ጋባዋ ቀየዱፈ አከናማት ጋባዋ ቀየዱፈ አከያደናማት ሰብዲንት ኩታተሜ ሰነምንት ደጠበ ገቴ ለፈት ዲሴ ሁንዱማ ሰገለት ድበቴ ካሱደንዳ ዋቀየውም ነቀባ ካና ፍራጅቸስ ቀሊት ተርገጀቹ ቦላ ደቼ ደቻ ለፈንከ ሰትወልት ከባሚ ቦላ ኦዋልቻ ለፈዋላ ይችላል ማራታዳ ጉኒ ዶ ጋበረከና ከሰቱተ ይሮነ ጭራበቴ አገፈዳ ያለፈ ጀዴቱ ንትሩበቴ ኩንሞ ማራታዳ ሄዱን እ ክሬዚዳ ጉንጀዱን ነሞና ከሰለ ይዱበቶ ይችላል ከጀጨ ባራሲያና አትችል ገሩ ዋቀዩቱ ሰብዲኮታቴ ዋቀዩቱ ኢሰጎጎጌ ዋቀዩቱ ሳውዋለሜ ዋቀራቲ ሰገሌ ራጅቸቲ አርከሳረካዬቲ ገራ ቦላ ኦረናማ ቦላ ከየሰጅራኒ ዱካና ከየሰጅራኒ ቦልት ጭፋሜ ጅሩት ሰገሌ ሳይርገ ዋቀዩ ሰገሌ ዋቀዩዱምናኒ ወንት ጭፋቴ በነሙ ጀልቀበይቹ አላዛር ሰዱየጉ ያፍሪ ጎፍታን ገኘ ኢየሱስ ክርስቶስ ጋፋረ ከማልጀዴ አላዛር ጀዴ ዋመቹ አጋን ቦልለ ከየሰጅራ አጋን ረካ አመጅራ አዋለ መጅረቹ አላዛሪ ሰገሌ እኙ ለገኤ ሰገሌ ጎፍታ ኢየሱስ አይከሳብ ኦልፊ ገበይቹ
gize namoni baye mbo atani ya Lazar sidamne kaje chaturani namo wata ko Lazar chike sa olimpane gaba Yesus Kristo za Lazar kotol baye do olbe harra abdi kutanna ke harra abdi kutatte kan abdi ketti ittibo ajirtu abdi ketti makawa kayone tirbatu abdin ke nidu enka amen ittimbo in abditti obsi jera sagale waqayoda obsuni abdi vida abdini sobsa vida kanavi si akamille abdin namada esmatille chur awalamu duus awalames enaf waqayyo wame kasa amen obalattinafu awame nafenke waqayyo sina ke ares wanta tatabdi kutatti wanta sasabdi kete wanta duma saqara dekesi waqayyo si arfu imbusa sina ke ares foli jirenyat bafata jiradu jeda tirpatachu na wanta takesa duani waqayyo ame kasa abdadu waqayyon amanadu waqayyon amen itribat akka waqayyo jeretti iskel fakenyavi gafi gafata met sagana sutbe kai waqayyo sagana sutbe kai jeri ratti waqayyo buan sagana anin begu sagana nemide daber sagana bijide daber sagana sutu danda che waqayyo ratti waqayyo fin danda waqayyo danda majechuni moti biya bulcha to koti fin danda me charramiti waqayyo isalafafi waqa ume sajraachisu sandawusa ajjesu dandawusa abo guddaaf keessa qabuda isani dubata jirrojjuda maanifi barasi anageessa motir kaiwan bayetu baajira wan bayetu harka maanifi namni hindaddaba nama wanta taibjecha waqayyo wanti hundundanda amay amen garake gatteke yo waqayyo tae polisa ko politiko waqayyo wanto take undumanocheta amen kunduada kuna wala mera kun gogera kun lafeta era kun bitimaira jette akkayada getit kan ilala jirtu yojrate senam wanta sanada gavawa kayer honi jijira makaka baitu senas ka baitu malif gava kavamu gava lafeni ka e walti butate lafen fonu fate gava lafe wanun duma gogasu fate gava kelens gole arfani de gale gafa ka edabate loltu gudda ta e ka dabate enyula ta kunjere mi gafa lalamu mana israel ta yargame wan prasit fakkate mana israel lafenamma kullafe maliti jene mi gafa ta mala fe mala lafe ergite fone ergire jiranne kumaini kun lafe daka lafen kamille lafe ma kesa namada maichu kambine saatawu, kawariyatawu, kannamaatawu, hundi samanta, lafe magesara madama. Lafe maichu. Gafo waka yirfe garu maaltawun saadda bafa maichu. Lafe oriti, lafe namaatin saalle addein bafa maichu. Makansa, makagura teka haichu. Makaka baichu. Waamame awwachu danda haichu. Kayet abbachu danda haichu. Dreme waojachu danda haichu. Gafo waka yirfe. Kanafi barana waka yuwanto takif. Indufa. Makatigen samakadabe sasenadabe sabade savodidabe saduate sagoggoge sabittimpame waqayyo walittiqaba waqayyo nagawujal qabaytu sin nagawudide biye nagawudide moti nagawudide waqayyo nagawudanta malif jenna waqayyo tu namasa namaharki waqayyo irraji risqir rajicha fude gara lafe dacha kesagudetti irkeju waqayyo yo waqayyo wanto taketti sagale isa erge wantonike awwachu danda sagale kennu danda debi kennu danda Yesus Kristos gofta amen waye waldata nan waye biyata nan barasi anaki samaltu vatai maltu vittim fami maltu makadabi maltu senadabi maltu abolami maltu bolatte e bolage sagale tichufami waqayyo waamnani nufa amen waqayyo yadhemmo wantoto sana hunduma seena geddira amen akas waqayyo malida waqa seena geddiru amen wanin jirru tokko akka jiraatu gochuni danda waqayyo wanto jirru mokkan jiraande gochu danda abo kana hunda qabachu da waqayyo inni ni waqayyo fannu echu da allifne
waaqayyo jenna miti waaqa isa waa gochuu danda'u waaqni keenya daagoon miti hojjechuu danda'a akkas jechuudha sabni israa'el fakkeenyaaf kakuu saanduqa kakuu moofaa gaafa booji'amee warri filisxeen fudhatanii galanii sirbaa fudhatanii galanii mana isaanii keessa kaawwatanii daagoniin achi ka'aniiti saanduqa sanammoo as ka'an saanduqi inni isaan achi ka'anii isa ulfinni waaqayyo irra jiru sana fuudhanii achi ka'ataniiti daagoniin bukkee ka'aniin daagonii fi ulfinni waaqayyo al bukkeen ta'u sababa ta'eef jechaadha halkan tokko maal ta'ee bulee daagonii fuula isaa duratti kufee bule ganama ka'anii dhufanii wal qajeeshaniitu daagoniini lafa ka'aniiti deebi'an wanta dinqisiisaadha harka isaatu irraa citee bule akkanumattiini dhufanii ammas ilaalaniiti dubbiin kun cimaa dhadhaniiti warri libooti daago maal ta'anii balbalarra dhaabbatanii eeguu jalqaban wal bira ka'anii waan wal fakkaatu itti fakkaate qobaasa akka lolaa ta'e hin beekan qobaasa akka hin hojjetu hin beekan yoo inni sabni israa'el mataarra kaawwatanii deeman malee hin hojjetu seenii yaadu isaan yoo inni sabni israa'el bukkee dhaabbatan malee hin hojjetu seenii yaadu isaan qobaa hojjeta waaqayyo inni kan israa'el eessa dhaqee biyya filisxeem keessa dhaqeetu hojii hojjechuu jalqabe jechuudha gaafa luboonni daagoon ulaa balbalaarra dhaabbatanii innumti kana harkarraa kukkutu kun maaliidha jedhanii eeguu jalqabanii wanna magaalicha keessa deemee dhiitoodhaan rukutu jalqabe wanta dinqisiisaa as jiraa miti magaalaa keessa deemee dhiitoodhaan hiisiisu jalqabe jechuudha kanaaf falaafi mala gaafatan jechuudha warra hoodduu bira dhaqanii maal gochuutu nurra jiranii gashuun akka isaan irra jirutti dubbate qaa maaliif innoo qobaasaa lolaa sabni israa'el yoo asin jirre iyyuu inni qobaasaa lolachi ta'a jechuudha akkasitti jechuudha waaqayyo qobaasaa waan dinqisiisaa hojjeta waaqin ati waaqeffattu waaqaani waaqeffadhu waaqa salphaa sitti hin fakkaatin waaqa qobaasaa lafa kanaa fi waaqa kana uumeedha jechuudha kanaa fi gaaf tokkollee yoonaas illee gaafa inni karaa jijjiirratee adeeme jechuudha waaqayyo isa kamiin waaqa akka waaqeffatu gaafa saba sanatti hime maal jedhee isa lafaa fi waaqa uumee ibirticha an hidhee isa lafaa waaqa uumee waaqeffadhaa hidheen inni waaqaaf lafa uume maal sodaachisa jirre maaliifi qilleensaa fi waan bishaan inni keessa jiru jechuudha bidiruu keessa ture sun jechuudha raafama guddaatu ta'e jechuudha maaliifi harki waaqayyoodha yoonaasiin barbaadaa jira. Yoonaasiin ergaatti ergate yoonaas karaa irraa kaatee kara barbaade irra yommuu adeemu harkichi suni yoonaas irratti ulfaatee achi keessa bidiruu keessa lixeetu yoonaas irra jira sababa ta'eef jechaadha raasuu jalqabe jechuudha kanaafu hirriba keessaa isa dammasan dammaqedhanii dammasan jechuudha gaafa waaqayyo dhufeme sarafeeyyuun dammasa harki waaqayyo gaafa dhufu waan hojjetu qaba jechuudha naannoo raasa jechuudha waldaa raasa jechuudha waa hojjechuudhaa dhufe jechuudha. Si'a tokko tokko nuyi hin beennu callumanneetu waa maraasuyyuu hin beennu yeroo tokko tokko jiru wantoonni raafamu jechuudha waaqayyo jiraannaanii wanti raafamu jira. Waaqayyo jiraate jennaan waaqayyo wanta raasu qaba jechuudha maaliif jennaan waaqayyo wayi malee waa tokko hojjetu si bukkeedha yaada qabataanaa si hojii yaada qabataanaa lafati jirtu magaalaati jirtu naannooti jirtu manati jirtu hundi raafamu. Maaliif jennaan harki waaqayyo si duukaa jiraanna iddoo malee taa'uu hin dandeessu lafa waaqayyo si hin jedhe malee taa'uu hin dandeessu iddoo malee qubachuu hin dandeessu maaliif jennaan qobaa raafamta miti yoonaas qobaa raafame miti namoota kaanii hojii raafame namni mul'ata baatee deemu nama harki waaqayyo irra jiru callumadha iddoo fira dhaqee taa'uu hin danda'u namni kan biraan waan seeniif qilleensi kun naaf hin ta'u iddoon kun naaf hin ta'u taa'umsi lafichaa naaf hin ta'u dacheen akkas naaf hin ta'u biyyi isaa naaf hin ta'u haalli isaa naaf hin ta'u jedhee adduma barbaade dhaqee qubatu jechuudha lafa waaqayyo isa taa'essise taa'a waan waaqayyo isaan jedhe jedha jechuudha namni kun namni waaqayyo harki waaqayyo irra jiru maal jedhee afurii waaqayyo fuudhameeti eessa dhaqee dachaa lafeen keessa guute dhaqee jechuudha dachaa lafeen keessa guute keessa maal godha kun immoo jedhu kan namni silaa firatuu qabaate immoo asii bayi asii adee maraataadhaati ittiin jedhu silaa nu hidhe maraanne waaqayyotu erge waaqayyo dhagee deema namni waaqayyo. Warra booji'aman gidduutti hafuuraan fuudhamee dhaqnee nama argamaa ture dubbadhu ittiin jedhaan iskeeliidhaan.
dagaanille dagaa baadaanille etti do barraati jira ture waaqay saragaan du waara dubbatta bidim yo dagaanis dagaa baatanille akka dubbattu kana jajamte daati maalif jennaan jada iskeelit maal jada dubbatta sitti fakkaate raajin akkasaan gidduu jiran waan beekuuf waan beekaniifi itti dubbattu jada yo dagaan dagaa baati itti dubbattu akka torbaan qabaalle yo ta'an itti dubbattu waaqayyo inni nu waame inni dubbadhu nuun jedhe inni wajjadhu nuun jedhe inni si waame inni si ajaje inni harkasaa sirra kaawwate isiin hojjechuu barbaade inni hafuuraan fuudhee iddootti barbaadetti si geessu barbaade lafa si ergate si ergate akka hojjettu malee calluma jettee iddoo tana teessee achis asiin jettu lafa jireenyi hin jirree kan si kaa'ee fakka ati jireenya labsituuf jedheeti lafa warra du'aniitti yoo si geesse ta'e akkati warra du'an sana kaaftuuti jedheeti. Lafa cufaatti si geesse taanaan akkati bantuu jedheeti. Lafa hidhaatti si geesse akkati hiittuu jedheeti. Lafa dukkanaa taanaan akkati ibsituu jedheeti. Namoota baay'ee hiitti akkati gadhiiftuuf jedheeti. Kana jechuudha. Waaqayyo callisee miti diraamaa fi yookaan fiilmii wayiin hojjetu waaqayyo. Akkas jechuudha. Yoo ammaa keessatti namoota tapha yoo fakkaate yoo waaqayyo hojjetu namoonni akka taphaatti ilaalaa jiru. Lakki waaqayyo taphatee iyyuu hin beeku. Waaqayyo. Waaqa sirriidha waaqa dhugaan afuuraadhaa fi dhugaadhaan hojjetudha jechuudha waaqayyo galanni waaqayyootiif haa ta'u waaqni keenya waaqni waaqa sinu waaqa dhugaadha galanni waaqayyoof haa ta'u kanaafi hojiin sobaa humni sobaadha waaqayyo bukkeetti aangoo fi humna hin qabuun kufa akkuma daagoon kukkufee daagoon gombifamee bulee gaafa lammaffaa tarki irraa miilli irraa ciccitee bulee akkuma kana jechuudha sobe jechuudha dhugaa bukkee taa'u hin danda'u jechuudha teessumisa galagalee bulee jechuudha. Ammaan malee har'aan malee teessoon sobaadha gaggalagaluunsa oolee bula malee nafu yesus gooftaadha. Yoo tarii 2000 fi akka lakkoofsa faranjootaatti jechuudha 18 dhumee gara 2000 fi 19 yoo seene iyyuu dhugaan isinitti himaa jira tokko jedheema jalqaba malee. Teessumni sobaa galagaluunsaa hin hafu sitti hin fakkaatiin kanaafi teessoo isaa ol baafatee ol kuulee of tuulee taa'ee sinnaasisin teessoon sobaa hin galagala guyyaa waaqayyo jedhetti kanaafi akka waaqayyo jedhetti baane akka waaqayyo jedhetti galuuni waan waaqayyo nuun jedhe gochuuni akka isin dhagee isa kana sutu beeka jecha isa inni beeku isaatti himaa isa inni isa ofii isaatiif hojjetu hojjeta isa waaqayyo isaan jedhe immoo ajajamaa. Akkuma adeeme nurraallee akkanuma nu barbaachisa waaqayyo nu naa gargaaru si naa gargaaru waaqayyo guddaadha waa hundaaf kan isiniin jechaa jiru sadhumaa wanti akka ofii keessaniittis yookaan akka namaatti yookiin akka naannootti abdiitti kutattanii dadhabdanii kunnaaf hin danda'amu jettaniitti ifta yoo jiraate waaqayyootiif ni danda'a situ beeka jedhaanii waaqayyo callisee. Wantoonni keessan abdii kutatee wantoonni keessan asiinis achiinis qaarca'ee warri diinota keessanii as ba'anii ilillee isaanii iljechaa harka kutatanii akka isaan gammadanii wantoota keessan deegee kan bakkeetti dhabamsiisu jedhanii yaadina waaqayyo walitti qabee kaasee loltuu guddaa godhee warra diinotaadhaa qaaneffachiisa hin qaanessa waaqayyo akkas jechuudha amma dhumaatti waaqayyoon eeguutu nurraa eegama akka caafani qullaa'an jedhutti jechuudha. Waaqayyo isin haa eebbisu eebbifama guyyaa biraa akka kanatti hanga wal agarrutti jiraadhaa waaqayyo isin haa eebbisu waaqayyo sagalee kana nuufaa eebbisu inni mana Israa'el lafee kaasee nama guddaa godhee loltuu guddaa godhee dhaabee balbala du'aa isaanirraa banee jiraatoo godhee wantoota keessan wantoota keenya kan biyya keenya kan saba keenya. Jiraatoo godhee loltuu guddaa godhee ol kaasee amma maqaan isaanii amma seenaan isaanii kaafamee beekamuu danda'utti waaqayyo dinqii fi wanta dinqisiisa nama dinqisiifate afaan nama qabachiisuu danda'u tokko waan guddaa tokko hojjechuu danda'a waaqayyoon kadhadhaa waaqayyoon kadhannaa waaqayyo guddaadha. Yaa waaqayyoo galanni guddaan siif haa ta'u sagalee kee waan natti dubbattee bara baraan galatoo.
maqaa Yesuus Kiristoosiin warri abdiin isaanii cite abdiin isaanii maqaa Yesuusiin akka inni haaroomsise kadhan. Ameen. Abdiin isaanii kakuun isaanii maqaa Yesuusiin kan haaree ta'u abdii isaanii haares seenaa isaanii jijjiirate maqaa Yesuus Kiristoosiin warri kakuun isaanii moofee kakuun isaanii kan haaree ta'u. Ameen. Maqaa Yesuus Kiristoosiin isaan mil'ad warra raawwatanii abdii kutatan gara abdiitti isaan deebisan hafuurri kenni isaan gargaaru isaanii wajjin haa ta'u maqaa Yesuusiin isaan gargaarate seenaan isaanii kan jijjiirame ta'u warra dukkana keessa jiran gara ifaa dhufan maqaa Yesuusiin isaan gargaare warra abdii kutatan abdii kenniifate warra karaa dhaban karaa kenniifate. Warra karaa dhaban karaa ta'eeffate. Ameen. Maqaa Yesuus Kiristoosiin warra mala dhaban mala ta'eeffate. Ameen. Maqaa Yesuusiin isaan gargaarate. Ameen. Warra dhaggeeffataa jiran hunduma isaanii gargaarate. Ameen. Sodaa isaan raasu waan tokko isaan raasuu hin dandeenye. Andu kibaba haldunas. Sodaa keessaa isaan baasate. Ameen. Maqaa Yesuus Kiristoosiin isaan jabeessate. Ameen. Sagalee keenya isaan jabeessate. Ameen. Afurri kee isaan jabeessu. Maqaa isaatti nu jaallatte. Kiristoosatti. Ameen. Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoosiin bineensi hamaan abdii namaa nyaachuudhaaf jechee cabii lafaa keessaa bahee asii fi achi naanna'u maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoosiitiin amma mataan isaa rukutamu. Istifatuudi amir kiloostiridist. Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoosiin bineensi hamaan abdii namaarraa kan qabame haa ta'u. Dachee guutummaarra beekan tuulaa fi siriidiya ilmaan namootaarra palaatuudiya xiqqaa guddaarra siitiin amoodiya. Histirii faayidiinis kan abdii namaatti dukkaneessuudhaaf kan abdii namaatti golguudhaa ba'e maqaa gooftaa Yesuusiin mataansaa kan burqe haa ta'u. Harukutamu mataansaa. Waskamii aadu. Boqoosaa asiitii fi achi qabuudhaan deelaba aldoonii misirii dilii fi kaatuu roobo diinas. Piisaa toondoo roobee deedee beediya dhaabbii afurra namaadhaa deemsa afurra namaadhaa qixuma jirutti gossuudhaaf kan ka'e maqaa Yesuus nama Naazireetiin kan goge haa ta'u. Burqaan hojii hamaadhaa burqaan afurra hamaadhaa abdii ilmaan namootaa hundarraa maqaa Yesuus Kiristoosiitiin kan goge haa ta'u. Ammaan booda. Har'aan booda maqaa Yesuus Kiristoosiitiin tokkoon tokko ilmaan namaatiif kan galte abdii ilmaan namaatiin laatte diinni andivoraadiyaa haxxummaa isaatiin irratti ba'e haxxummaa isaatiin irratti bobba'e akka waan tokkoon hojjenne maqaa Yesuusiin kan qabame haa ta'u. Harki eegumsi kee gargaarsi kee saba kee wajjin maqaa Yesuus Kiristoosiin si kennee daqiiqaa naqaase haa ta'u. Waan ati jette duwwaan abbaa ilma afuura qulqullu haa ta'u. Ameen. Kanumaan xumurraa waaqayyoon isin wajjin haa ta'u. Nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessan wajjin haa ta'u.